بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. آخر عليه قصر Eegas bodaa laga biraati arke kan qallaan irra jiru min lu'lu'in wa zabarjad, qallaan faayaa fi faaya gurguddaa fi faaya xixiqqaarraa tahe jechu. Fadaraba biyadihi, harka isaatiin ni dhayee, fa'idaa huwa miskun asfar, hoggaa kana miskii akkaan urgaawaa tahe kan faca'u urgaan isaa kana arke. Faqaala maa haadhaa yaa Jibriil jeen, inni kun maali jeen yaa Jibriil. Qaala haadha alkawtharu alladhii khaba'a laka rabbuka, kuni kawtharii Rabbiin siif ol kaayee je'eeni Jibriil. Thumma urija, eegasii isaan ol koruun ni godhame, ila samaa'i thaaniyaa, gara samii lammaffaadhaa jechuu. Faqaalat almalaa'ikatu, maleykaan ni jetteeni Jibriiliin, mithla maa qaalat lahu al'uulaa, fakkuma maleykaan dura itti dhufe ta samii duraa, samii tokkoffaadhaa isaan jette sani Jibriiliin jette maleykaan warri samii eegan jechu. Man haadhaa jaaniin, eenyu namni hulaa dhadha'u kun? Qaala Jibriilu, Jibriili je'een. Qaaluu waman ma'aka, een si wajji jiraa jaaniin. Qaala, Jibriil je'e, Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Nabiyallaahi Muhammadin na wajji jiraa je'een. Qaaluu, maleykaan je'an warri hulaa gartee samiidhaa eegan sun, waqad bu'itha ilayhi, namni oloo tana ol deemu gaa nama garasaa ergamee ni jiraa je'aniin. Qaala na'am, ee ergamee jiraa je'en, garasaa ergamuun godhamee je'aniin. Qaaluu, maleykaan je'an, marhaban bihi wa ahlan wa sahlan, marhaban bihi, bootaa gammachuu isaan dhufuu godhamee, wa ahlan wa sahlan, bootaa bal'inaa, bootaa gartee simannaa gaariidhaati dhufe je'an. Thumma urija bihi, eegasii isaan ol koruun ni godhame, ila samaa'i thaalitha, gara samii sadaffaadhaa jechu. Faqaaluu lahu, maleykaan ni je'aniin, mithla maa qaalat al-uulaa wathaaniya, fakkuma maleykaan samii tokkoffaa eeyduu fi samii lammaffaa eeyduuti je'aniin ta sadaffaatis jechu. Inninis Jibriilis fakkuma deebisaa hulaa bawwaabota lamaaniif yookiin waardiyaa lamaan hulaa tokkoffaatii fi hulaa lammaffaa samii lammaffaadhaa eeyduu san deebisaa kennaniif. ثم أرج به إلى السماء الرابعة فقالوا له مثل ذلك، samii afraffaadhaa isaan ol karuun ni godhame, fakkuma akkasiitu akkasuma isaan je'an. ثم أرج به إلى السماء الخامسة، eegasii isaan ol koruun ni godhame gara samii shanaffaadha, fakkuma warri samii duraa eegu gaafatan san itti aanee gaafate, itti aanee gaafate san samii shanaffaa keessattis gaafiin irra dhalooyte Jibriil irratti. Jibriilis fakkuma jara kaaniif deebise deebiseef. ثم أرج به إلى السماء السادسة فقالوا له مثل ذلك. ثم أرج به إلى السماء السابعة فقالوا مثل ذلك. Cufaa hanga samii torbaniitti deebisaanis sanuma taatee, gaafiinis akkuma samii duraa irratti gaafatan gaafiin Jibriiliif dhalooytee dhiyaatte jechuun. Kullu samaa'in fiihaa anbiyaa, cufa samiidhaa ishee keessa anbiyaatu jira. Aadam akkuma dubbatame samii takkaffaati. Qad sammaahum, dhugaa maqaa isaanii dhaweetii dubbatee je nabiyyiin hoggaa naa himu je Anas binu Maalik. Wa'aytu, qad wa'aytu minhum, isaan irraanii naffazee, Idriisii naffazee, fi thaaniya, Idris samii lammaffaa keessatti tahuu, wa Haaruunu, Haaruun ammoo, fi raabi'a, afraffaa keessatti tahuu, wa aakharu fi lkhaamisa, kaan ammoo shanaffaa keessatti tahuu, lam ahfaz ismahu, ammoo maqaa isa sanii naffaznee je, wa Ibraahimu fi saadisa, Ibraahim samii jahaffaa keessatti tahuu. Wa Muusaa fi saabi'aa, Muusaan samii torbaffaa keessatti tahu. Bitafdiili kalaamillaahi, caalchisuudhaan kalaama Rabbiitiin, Rabbiin isa dubbisuudhaan waan isa caalchiseef. Muusaan hoggaa nabiyyiin alayhi salaatu wassalaami gad deebi'u samii jahaffaa keessatti, samii torbaffaa keessatti. Ammoo hoggaanii fi ol deemu hadisa biraa keessa samii torbaffaa keessatti Ibraahimitti. Faqaala Muusaa, Muusaan jee, Rabbi, Rabbii kiyya, lam adunna, an hin seene, an tadfa'a alayya ahadan, nam tokkollee narra caalchiftaa na bira dabarsitaa hin yaanne je. Thumma calaa bihi fawqa dhaalika, eegasii ol tahe Rasuulli sanii olitti, bimaa laa yaclamuhu illa Allah, waan Rabbi malee nam tokkolleen hin beeyne achitti ol tahe jechu. Hattaa jaa'a sidratal muntahaa, hanga sidratul muntahaa dhufutti jechuudha Rasuulli alayhi salaatu wassalaami. Wadana aljabbaaru, jabbaar ni dhihaate gara Rasuula keenyaa, Rabbil izzati, Rabbiin jabeenyaa ka ta'e. Fatadallaa, akkaan itti dhihaate. Hattaa kaana minhu qaaba qawsayni aw adnaa, hanga tahutti Rasuulli Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rasuularraa hanga gooboo lamaanii, funyaan gooboo lamaanii takka hanga tahutti, aw adnaa, yookiin hangas takka irra dhihaate Nabiyyiitti. Fa awha Allaahu ilayhi, Rabbiin garaa Nabiyyii keenyaa beeksisa ni godhe. Fiimaa yuuhaa, waan beeksisa godhame keessatti, khamsiina salaatan, salaata 50 dirqama godhe. Alaa ummatika, ummata keetirratti, kulla yawmi wa layla, halkanii fi guyyaa keessatti je'ee dirqama fudhatee gaachirraa gad deebi'ee. Thumma habaxa bihi, eegasii salaata 50 fudhateen Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaami gad bu'ee. Hattaa balagha Muusaa, hanga Muusaa ga'utti jee samii torbaffa'aa keessatti. Fahtasabahu Muusaa, Muusaan isa gaafate. Faqaala yaa Muhammad, yaa Muhammad jeen, maadhaa ahida ilayka rabbuka, Rabbiin kee maal gara keeti beeysisa godhee jeen. Qaala Nabiyallaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaami jee, ahida ilayya khamsiina salaatan kulla yawmin wa layla, salaata 50 Rabbiin gara kiyya beeysisa godhe halkanii guyyaa keeysatti jeen. Qaala Muusaan jee, inna ummataka, ummanni kee, laa tastatii'u dhaalika, san hin dandeeysu, dhaalika farji' deebi'i, falyukhaffif canka rabbuka wa canhum, Rabbiin kee sii fi isaan irraayis haa saflisu, haa xiqqeeysu, itti deebi'i gaafadhu jeen. Faltafata Nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Jibriil amma wajjin deemu jira. Nabiyyiin ni laale gara Jibriil, ilaa Jibriila, ka'annahu yastashiiruhu fi dhalik, akka waan itti marihatuuti. Jibriil gaa sheekha Rasuulaati. Akka waan itti marihatuuti isa laale. Fa-ashaara ilayhi Jibriilu an na'am in shi'ita je'een. Ee yoo feete deebi'ii Rabbi gaafadhu je'een. Fa'alaa bihi ilal jabbaari ta'aalaa wa taqaddasa, isaan ol koree gara jabbaar, gara Rabbii dirqaa tahee, wa taqaddasa, Rabbiin qulqullaaye. Faqaala huwa fi makaanihi, Rabbiin bakkuma isaa san jira hoggaa bakkatti dhiyaate san. Lillaahi subhaanahu wa ta'aalaa makaana, makaanaa jira jechu Rabbii. Hadiisa Bukhaariitu Nabiyyi irraa odeesse. Akka ummanni Jahmiyyaadhaa olii gad dubbii akka jabbii gola keessaa baate olii gad buxaalan sanii miti. Yaa Rabbi je'een Nabiyallaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaami, yaa Rabbii kiyya, khaffif annaa, nurraa laaffisi je'een. Fa inna ummatii laa tastatii'u haadaa, ummanni kiyya salaata shantamman halkanii guyyaa keessa salaatuu waan dandeessu, yaa Rabbi ummata kiyya irraa laaffisi jee. Fawada'a anhu ashra salawaat, salaata 5 irraa buuse. Thumma raja'a ilaa Muusaa fahtasabahu, Muusaan ammaas gaafate. Falam yazal yarudduhu Muusaa ilaa Rabbihi, Nabiyallaahi Muhammad deebisuu irraa hin deemne gara Rabbii isaatti. Hattaa saarat, hanga taatu salaanni, ilaa khamsi salawaat, kara salaata shaniitti. Kudhaniin kuni bakka takkatti waan bakka oggu lama deebi'eeti dubbate, shan shaniin buusaadha hangas deebi'e. Thumma ihtasabahu Muusaa, eegasii Muusaan ni gaafate cinda alkhamsi, bakka shaniitti. Faqaala yaa Muhammad, yaa Muhammad, wallaahi laqad raawadtu banii Israa'iila qawmii, an dhugaa nin fide warra banii Israa'iil ummata kiyyarra nin fide, calaa adnaa min haadhaa, salaata shanan kanarraa, fada'afuu fatarakuu, dadhabanii dhiisanii salaata shan hin geenyeen itti dhaqeetiin irraa laafanii dhiisanii. Fa ummatuka, ummanni kee, ad'afu ajsaadan, gara qaamaatiin irra laafaadha, wa quluuban, gara qalbiitiini, wa abdaanan, gara qaamaatiin, badanaatiin, wa absaaran, gama ijaatii fi wa asmaa'an, gara gurraatiinilleedha. Ummanni kee ji'aa hundaan ummata kiyyu banii Israa'eel irra laafaadha. Farji'i, deebi'i jeen. Salaata shanii gadiin itti dhaqeetiin fudhatuu didan warri banii Israa'eeli. Kanaafuu deebi'ii ummanni kee irraahuu laafa ummata kiyya irraa, falyukhaffif anka rabbuka, Rabbiin kee shananuma kanaahuu shananuma kanaa deebi'ii gaafadhu jeen Rabbii kee haa sirraa laaffisu. Kulla dhaalika yaltafitu nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hoggaa nabiyyiin alayhi salaatu wassalaami Muusaan hoggaa nabiyyiidhaan akkana jee hundaa'u nabiyyiin ni millata ilaa Jibriila, gara Jibriil, liyushiira alayhi, akka irratti akeekuuf itti mari'atuudhaaf, walaa yakrahu dhaalika Jibriil, Jibriil hin jibbu nabiyyii irraa deebi'uu Rabbi hoggu takka nabiyyii keenyaa gara Rabbii isaa deebi'uu, nabiyyii keenyaa gara Rabbii deebi'uu hoggu takka illee hin jibbine jirra. فرفعه عند الخامسة فقال يا رب، يا ربي خي، إن أمتي ضعفاء أجسادهم وقلوبهم وأسماؤهم وأبصارهم وأبدانهم فخفف عنا جين. فقال الجبار يا محمد، يا محمد jeen. Amma shanaffaas deebi'ee jechuudha ibsu jira hadiisni kun. Yaa Muhammad jeen. Qaala labbayka wa sa'dayka, siif awwaadhe yaa Rabbii kiyya, marhabbaa si jee jeen. Qaala innahu laa yubaddalu alqawlu ladayya jeen. Na biratti hin jijjiiramu ganaa jeen. Jechi na biratti hin jijjiiramu jeen. Kamaa faradtu alayka fi ummul kitaab, akkumaan dirqama sirra godhetti ummul kitaab loohil mahfuuz keessa sirratti dirqama godhe salaata shanii, kanaafuu fudhadhu deem jeen. Hin jijjiiramtu kanaa jeen. Deebi'eedha kenne, hadisni Bukhaariidha. Faqaala khaffif, faqaala kullu hasanatin bi ashri amthaalihaa fahiya khamsuuna fi ummil kitaab jee. Gaariin takka 10 fakkii siitiini madaalamti, isiin salaata 50 jeen ummul kitaab keessatti. Loohil mahfuuz keessa salaanni 50 jeen. Ammoo shanii sirraa deebisee takkittiin kudhanii sii qixxooytee shantamsan sii guutti jeen. Wahiya khamsun alayka jeen. Sirratti shani jeen. Ammoo ummul kitaaba keessa 50 barreeffamee jira jeen. Farajaa ilaa Muusaa faqaala kayfa fa'alta, akkam dalayde jeen Muusaan ammaas. Qaala khaffafa annaa, Rabbiin nurraa laaffise, a'xaanaa bikulli hasanatin ashra amthaalihaa jeen. Nurraa laaffiseeti cufa shaniitiin 10 nurratti hisaabee 50 Rabbiin nu barreeyse jeen. Faqaala Muusaa qad wallaahi raawadtu banii Israa'iila alaa adnaa min dhaalika fatarakuuhu farji' ilaa rabbika falyukhaffif anka aydan jeen. Ammallee itti deebi'i jeen. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam yaa Muusaa, yaa Muusaa, qad wallaahi istahyaytu min Rabbii jeen. An Rabbii kiyyarraan qaanfadhe, mimmaa akhtalifu ilayhi, waanin gara isaa deddeebi'ee fi kanaafuu gara Rabbii kiyyaan deebi'u ganaa jeen. Qaala Muusaan jee fahbit bismillaah, akkas taatu bu'i maqaa Rabbiitiin jeen, gargaarsifadhu. Qaala wastayqaza fil masjidil haraam. Masjidil Haraam haala jiruun ni dammaqe jechuun amma hirriiba keessatti jechuun kan manaamaati jechuudha. Kun kan manaamaati jechuudha. Akkasuma ka zaahiraatis jira jechuudha. Zaahiraanis dhaqee fudhatee, manaamaanis dhaqee fudhate jechuudha. Karaa lamaa jenne. Kun kan manaamaati jechuudha. Ka zaa'idaatis akkasuma tartiibuma kanaani jechuudha. Ee tartiibuma kanaani akkasii hoggu lama fudhatee jechuudha. Wa haadhaa yadullu ee buraaqumaan manaama keessattis deeme akkuma zaahiraan manaama keessatti deeme sanitti jechuudha. Wa haadhaa yadullu alaa afdaliyyati salaati Salaanni akkaan caalmaya qabaachuu irra qajeelcha, hogga 2 deebi'ee fudhatuun Rasuula keenyaa, manaamaanis zaahiraanis fudhatuun, afdaliyyummaa salaataa, salaanni ibaadaa keeysatti akkaan jabaa tahu, ibaadaa diin keeysatti akkaan jabaa tahu, akkasuma utubaa islaaminnaa tahuu qaceelchaa jechu. Walidaalika kanaafuu salaata keeysatti tasaahula tahuun hin barbaachisu. Kanaafuu umuuda islaamaa jechuudhaan shari'aan moggaafte, utubaa islaaminnaa jechuudhaan moggaafte jechuudha. Kanaaf namni ibsa qissaa halkan Israa'aa barbaade kitaaba kana Ibnu Kathiir iddoo kanatti deebi'ee qixa sirriitti ilaaluu ni danda'a. Hedduu haasawee jechuudha. Hadiisa da'iifaa fi sahiiha jidduu hedduudha sheeynii as keessa wali qabee jechuudha. Kanaaf ni dabarra. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. Anni lammaffaa kanaami. Wa'aataynaa Muusaa nabiyallaahi Muusaadhaaf kenninee jee alkitaaba kitaaba kennineefii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waja'alnaahu ni goone hudan qaceelchaadha goone kitaaba san. Libanii Israa'iila warra banii Israa'iiliif jechuudha. Allaa tattakiduu akka isaan hin godhanneefi kitaaba san qaceelchaa goonee isaaniif kennine Muusaadhaaf kennine. Min duunii naa gaditti akka isaan hin godhanneefi je'e Rabbiin. Wakiilan jechuun waliyyii tokkollee gabbaramaa tokkollee. Akka isaan naa gaditti hin godhanneefi kitaaba kennineefii je. Edoonuu sababaan Rabbiin kitaaba Towraat Nabiyallaahi Muusaa kenneefiisi isaa gaditti waan biraa gabbaruu dhabuudha. Akkuma kitaabban hunda keessattuu isaa gadi gabbaruu dhabuudhaan Anbiyoota hundaahuu ergetti jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa dubbate gabricha isaa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam halkan deemuu hoggaa dubbate itti aanse Muusaa dubbachuudhaan alayhi salaam Muusaan gabricha isaa ergamaa isaa ka ta'e kaliima Rabbii ka ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni dubbise Muusaadha. Fa-innahu ta'aalaa kathiiran Rabbiin keenya ol ta'e hedduu maa yuqrinu wali qindeeysa beyna dhikri Muusaa wa Muhammad alayhimaa min Allaahi salaatu wassalaam. Muusaadhaa fi Muhammad alayhi salaam isaan lamaan Rabbirraa nagayaa rahmanni haa jiraatu isaan irratti wali qindeeysee dubbata Rabbiin. Wa beyna dhikri Tawraati wal Qur'aan. Tawraatii fi Qur'aanallee walitti aansee dubbata. Walihaadhaa qaala ba'da dhikri al-Israa Eega Israa'a dubbate Rabbiin je'e, Wa aataynaa Muusa al-kitaaba jedhe. Muusaadhaaf kennine Tawraat, wa ja'alnaahu el-kitaaba kitaaba san goone hudan, ee haadiyan qaceelchaadha goone libanii Israa'iila warra banii Israa'iiliif je'e. Allaa tattakhiduu li'allaa tattakhiduu akka isaan hin godhanneef min duunii wakiila sababaan Rabbiin kitaaba Muusaadhaaf kenneef kana jechu. Waliyyiin akka hin godhanneef, walaa ma'buudan diinii. Li'anna Allaaha ta'aalaa Rabbiin anzala alaa kulli nabiyyin arsalahu ni buuse cufa nabiyyii ergee irratti an ya'budahu wahdahu laa shariika lahu akka isa gabbaraniif haala shariikni isaaf hin jirreen jechuudha. Kanaaf namichi ibaadaa ittiin jiru ibaadaa haqan ibaadaa Rabbi gabbaruudhaa haqan godhanne. Hanga shirkii irraa fagaatee Rabbi qofa gabbarutti jechuudha. Dhurriyyata man hamalnaa ma'a Nuuh. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkana jedhe. Yaa dhurriyyata, yaa hortee man hamalnaa ma'a Nuuh. Nama nuti ba'annee Nabiyallaahi Nuuhin wajjiin safiinaa irratti isa ba'annee, isa korsiifnee, Tashabbahuu bi abiikum, abbaa keeysanin fakkaadhaa. Abbaa keeysanin fakkaadhaa. Yaa hortee nama Nabiyallaahi Nuuhii wajjiin isaan baannee doonii irratti halaaka irraa isaan baafnee jechu, tashabbahuu bi abiikum, abbaa keeysan Nuuhitti fakkaadhaa. Khixaabni eenyu? Yaa dhurriyyata man hamalnaa, yaa hortee nama Nuuhi wajji baa'annee hoggaa je'u Rabbiin eenyuu baanaa hoggaa ja'an, haadhihi al-ummata al-mahmadiyya, ummata Muhammad kana baane. Ummata Muhammad irraa Qureeshii Rasuulli isaan keessatti ergame irraa sanitti akeekee jechuudha. Ni jiran gaa hoggaa nabiyyiin ergamu. Quraanni bara gaafa nabiyyi haasa'u jira. Isaanitti haasa'u jira jechuudha. Qureeshitti dura aayanni kun, gorsi kun, namni isirra bu'u, lallabbiin kun jechuudha, namni dura bu'u Qureeshiidha. Akkasuma waman hawlahaa, warra moggaa Qureeshii jiru hunda qabate jechuudha. Namni addunyaa tanarra jiru hundinuu hortee Nabiyallaahi, ilmaan hortee Nabiyallaahi Nuuhi wajjiin safiinaa keessa baachifame. Kaan ni dhume hin jiru. Kaan bishaanii fixe. Tokkolleen hin jiru gaa. Nama Nabiyallaahi Nuuhi wajjiin safiinatti, safiinaa keessa Rabbi nagaya baaseetu addunyaarra ballate. Idan Edoonuu hortee Nabiyallaahi Nuuhii, ilmaan Nabiyallaahi Nuuhii malee nam tokkolleenuu hin hafne addunyaa irratti jechu gaafa san. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waja'alnaa zurriyyatahu humul baaqiina jedhe. Zurriyyaa Nabiyallaahi Nuuhi qofaa hafe. Namni addunyaa irra jiru kun hortee warra Nabiyallaahi, ilmaan Nabiyallaahi Nuuhiiti jechuudha. Warri addunyaa irra jiru. Kanaafuu ilmaan isaatii fi isa warri isaa kaan, ilmaan isaa kaa halaakames ni jira. Warri imma addunyaarra jiru kun hortee isaati jechuudha. Hortee jee, yaa zurriyyata, zurriyyaa jechuun hortee ilmaan isaati kaan hin amanne. Innahu kaana abdan shakuuraa, inni ni tahe gabricha Rabbii isaa galatoonfatu tahe, abbaa keeysani fakkaadhaadha. Maali galatoonfachuu diduun qabdanii? Abbaan keeysan ka gaafas safiinaa keeysatti nuti nagaya baafne abdan shakuuraadha, inni gabricha Rabbi isaa galatoonfatu. Kanaafuu isinis abbaa keessanii fakkaadhaadha. Cufa nama aalama kanarra jiruutiin Rabbiin akkana jee jechuudha. Innahu kaana, inni ni ta'e, abdan shakuuraa, isa Rabbii isaa galatoonfatu, gabricha Rabbii isaa galatoonfatu ta'e. Fadhkuruu antum ni'matii alaykum, Isinis qananii koo ka isin irratti taate yaadadhaatii, bi-irsaalii ilaykum Muhammadan sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, gara keessan Muhammad erguudhaan qananii isin irratti taate san yaadadhaadha, Rabbii keessan galatoonfadhaa jedha. Dhugaa dhufee jira athara keessatti ani salafi, salaftoota irraa, anna Nuuhan aleyhi salaam Abdan shakuuraa, wanni Rabbiin je'eef Nabiyallaahi Nuuhiin aleyhi salaam kaana yaxmadullaaha, Rabbii isaa ka galatoonfatu tahe, alaa xa'aamihi wa sharaabihi, nyaata isaatii fi dhugaatii isaa irratti, eega dhugaatii dhuge, eega nyaata nyaate Rabbii isaa ka galatoonfatu tahe, wa libaasihi, uffata isaatis jechu. Uffata hoggaa uffatan booda uffatuma kalee galgala firraa baaftee ganama fit deebistu kana Rabbi irra galatoonfachuu qabda jechuudha. Wa sha'nihi kullihi, haala qananii hunda keessan Rabbi galatoonfata. Falihaadhaa summiya, kanaafuu yaamame, abdan shakuuraa, gabricha Rabbii isaa galatoonfatu jechuudhaan kanaafuu yaamame jechuudha. Kanaafuu wanni nurraa barbaachisu nyaataa fi dhugaatii teenya keessatti, ni'maa adda addaa ta Rabbiin nuu godhe keessatti Rabbi galatoonfachuun barbaachisa. Qaala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Nabiyyiin jee, inna Allaha la yardaa anil abdi, Rabbiin gabricharraa ni jaalata, an ya'kula al-aklata, nyaata nyaachuu, aw yashriba sharabata, aw yashraba sharbata, dhugaatii dhuguu, fayahmada Allaha alayhaa, Rabbi irra faarsuudha jaalata. Kanaaf Rabbi galatoonfachuun hedduu barbaachisaadha. Sifa faaruuti. Sifa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabricha isaa Nabiyallaahi Nuuhiin itti dubbate jechuun. Kanaafuu Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaami, afalaa uhibbu an akuuna abdan shakuuraa jee. Ani gabricha Rabbi galatoonfatu tahuu hin jaaladhu jee. Idan Nabiyyiin keenyaas abdan shakuura. Gabricha isa galatoonfatu jechuudha. Kadhaalika abbaa keessaniif fakkaachuun barbaachisaadha. Tashabbahuu bi abiikum. Aayata kanaan akkana jechuudhatti Rabbi akeeke jechuudha. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب، وقضينا مرتيسنه، إلى بني إسرائيل gara warra بني إسرائيل inni murteessine، في الكتاب kitaaba keeysan murteessine, kitaaba isaan irra buufame keeysatti maal jechuudha murteessine? لتفسدن في الأرض مرتين, dachii keeysatti badii dalaguuf teeysanii yeroo lama jechuudha irra murteessine. ولتعلن ol tahuuf teeysanii namarratti, zulmii namarratti dalaguudhaan, علوا كبيرا, ol ta'insa kaan guddaa ta'e jechuudha irra murteessinee je. فإذا جاء hoggaa dhufe، وعد baallamni، أولاهما badii isin dalaydanii, yeroo dalaydan lamaan irraa ta duraa hoggaa dhufe، بعثنا عليكم isinirraa hoggaa baallamni nuti isinirra murteessine sun ka duraa, karraa duraa hoggaa dhufe, isinirraa بعثنا عليكم isinirratti erginaadharra murteessine، عبادا لنا gabroottan nuuf tahe، أولي بأس saahibban quwwaa، شديد akkaan jabaa tahee, warra lola akkaan jabaatu ka isin firraa dhorkuu hin dandeenye. فجاسوا ni yaa'an duuba badiidhaan، خلال الديار walakkaa ganda keeysanii olii gad yaa'aniiti isin dhukke isinirraa kaasan. وكان وعدا مفعولا kuni baallama hojjatamaa tahe ka hafinsa hin qabne jenneeti irra murteessinee jee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni odeeyse، أنه قضى إلى بني إسرائيل في الكتاب ni murteeyseedha odeeyse gara warra banii Israa'elitti، في الكتاب kitaaba keessatti، أي تقدم إليهم وأخبرهم من الكتاب gara isaanii dabre ni odeeyse kitaaba keessatti، الذي أنزله عليهم أنهم سيفسدون في الأرض مرتين murteeyse، ويعلون علوا كبيرا أي يتجبرن ويطغون ويفجرون على الناس namarratti jechuudha. Badii adda addaa hojjetaniidha Rabbiin irra murteessee jechuudha. فإذا جاء وعد أولاهما أي أولى الإفسادين jechuudha. Hoggaa dhufe baallamni tokkoo badii isaan dalagan lamaanii، بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد isaan irratti erginaa jechuudha murteessi, gabroottan nuuf tahe، أولي بأس شديد warra lola jabaadha، أي سلطنا عليكم جندا waraana isinirra muusifnaadha isaan irra murteessine jee، من خلقنا uumama teenyarraa، أولي بأس شديد أو قوة وعدة وسلطة شديدة. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala orma kanarratti namicha Buktu Nassar ja'an ka warra banii Israa'el dhukkee irraa kaasee fixe Rabbiin irra erge, sababaa isaan jallatuutiif jechuudha. Duuba فجاسوا خلال الديار ni yaa'anii ni sakanuu. Ni taa'an beynahumaa wa wasatahaa walakkaa isaanii taa'aniiti dhukkee isaan irraa kaasan jechuudha. Olii gad yaa'anii jechuudha. Hoggaa isaan badii dalagan. Thumma radadnaa lakumul karrata Akkasuma eegasii isaaniif deebisnee marraa lammaffaadhaa alayhim isaan irratti qabeenya nagaya isaan godhuu akkasuma ammaas olaantummaa isaanii kennuu isaan irratti deebifne. Wa amdadnaakum isaan qananiifne bi amwaalin qabeenyaa fi wa baniin ilmaaniin isaan qananiifne warra duraan Azaabatti buufnee nama isaan irraa tahe akka Jaaluut faa, Jaaluutii fi waraana isaa faatti erguudhaan. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير الجريح.